nagaa kam jirtan hordoftoota chaanaalii kana har'allee barumsa ingiliffaa barumsa afaan oromoo ingiliffaatiin walitti deeminee irra jechuudha. Maal laallaarra how to say sorry afaan oromoo afaan ingiliffaatiin baranna jechuudha. Har'a warri afaan ingiliffaatiin afaan oromoo barachuu barbaadan chaanaalii kana irratti ni argattu jechuudha. Kanaafuu subscribe gochuun irraanfatinaa. Akkasumas warri afaan ingiliffaa afaan oromootiin barattan isin lamaaniifuu isin fayyada jechuudha. Video kana yoo jaalattan like gochuun irraanfatinaa jechuudha. Amma gara video keenya deemna. Afaan afaan oromoo afaan ingiliffaatiin ni barattu jechuudha. So how to say sorry in Afaan Oromoo. Today we learn maal jechuu dandeenya jechuudha. Namootani sorry karaalee ittiin jennu yookaan karaalee namoota dhiifama ittiin gaafan karaalee namoota dhiifama ittiin gaafannu ilaalla jechuudha. Afaan Oromootiin akkam jettanii dhiifama gaafattan kan jedhu ilaalla jechuudha. Tokkoffaa waanan barfadheef dhiifama jechuun barbaada. Waanan barfadheef dhiifama jechuun barbaada. I would like to apologize for being late. I would like to apologize for being late. Waanan barfadheef dhiifama jechuun barbaada. Waanan barfadheef dhiifama jechuun barbaada. Waanan barfadheef dhiifama jechuun barbaada. Dhiifama gaafachuun barbaada. Dhiifama gaafachuun barbaada. Dhiifama gaafachuun barbaada. I would like to apologize. I would like to apologize. Waanan dhiifama gaafachuun barbaada. I would like to apologize. Waanan si jeeqeef dhiifama guddaa. Waanan si jeeqeef dhiifama guddaa. I am really sorry for disturbing you. I am really sorry for disturbing you. Waanan si jeeqeef dhiifama guddaa. Kana dhiifama wanta guddaadhaaf dhiifama yoo gaafannu jechuu dandeenya jechuudha. Nama tokko yoo jeeqne waanan si jeeqeef dhiifama guddaa. Dhiifama. This is the simplest way to say sorry. Dhiifama. Dhiifama. It's possible. Dhiifama. I am sorry. Jechuudha. Dhiifama. I am sorry. Dhiifama. I am sorry. Or sorry. Dhiifama. Jechuus ni dandeenya jechuudha. Dhiifama. Wanta tokko balleessitanii yookaan wanta tokko yoo balleessan dhiifama jechuus ni dandeessan jechuudha. Dhiifama. Amma fakkeenyaaf osoo nama waliin deemaa jirtanuu nama tokkorra osoo ijjettanii tasa maal jettan jechuudha. Dhiifama jechuun ni dandeessan jechuudha. Sorry. Dhiifama. Wakii inni biraa immoo dhiifama balleessaan hunduu kiyya. Dhiifama balleessaan hunduu kiyya. Dhiifama balleessaan hunduu kiyya yookaan dhiifama balleessaan hunduu kiyya. Dhiifama balleessaan hunduu kiyya. I'm sorry, it's all my fault. I'm sorry, it's all my fault. Dhiifama balleessaan hunduu kiyya. I'm sorry, it's all my fault. Dhiifama balleessaan hunduu kiyya. Okay, next. Balleessaan kooti. Balleessaan kooti. It's my fault. It's my fault. Balleessaan kooti. It's my fault.
waan kanaaf dhiifama naaf godhi. Waan kanaaf dhiifama naaf godhi. Pardon me for these things. Pardon me for this thing. Pardon me for this thing. Waan kanaaf dhiifama naaf godhi. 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 Maaloo dhiifama naaf godhi. Maaloo dhiifama naaf godhi. Please forgive me. Please forgive me. Maaloo dhiifama naaf godhi. Maaloo dhiifama naaf godhi. Please forgive me. Waanan si eegsiseef yookaan waanan si tursiiseef dhiifama. Sorry for keeping you waiting. Sorry for keeping you waiting. Waanan si eegsiseef dhiifama. Sorry for keeping you waiting. Sorry for keeping you waiting. Waanan si eegsiseef dhiifama. Kan waanan si tursiiseef dhiifama. Inni biraa immoo sorry I didn't mean to do that. Sorry I didn't mean to do that. Dhiifama akkas gochuu yaadetanii miti. Sorry I didn't mean to do that. Dhiifama akkas gochuu yaadetanii miti. Dhiifama akkas gochuu yaadetanii miti. Sorry I didn't mean to do that. Sorry it's my fault. Sorry it's my fault. Dhiifama balleessaan kooti. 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 Sorry it's my fault. Dhiifama balleessaan kooti. Dhiifama balleessaan kooti. Egaa kanuma jechuudha viidiyoon har'aa. Anillee maalan isiniin jedha jechuudha. Dhiifama waa'ee dhiifamaa kana akkanaan jechuu ni dandeessan jechuudha. Warroonni subscribe godhe subscribe godhaa. Dhiifama isiniin godhu jechuudha warra subscribe godhiniif. Kanaaf subscribe gochuun irraanfatinaa. Kanuma jechuudha viidiyoo yoo isinii galuu baate irra deddeebi'aa laalaa. Kanuma channel kana haarawaa yoo taatan subscribe, viidiyoo jaalattan like, yaada yoo qabaattan comment, akkasumas channel telegram akko description jala jira join gochuu irraanfatinaa. Irraa fayyadamtu bakkuma artanitti nagaadhaa. Baay'een isin jaaladha. Bye.